Garaan na laafa beektaa, garaan laafa. Dhaqeetiin cinaa dhaabbadha, nama hoggaa boo'u arke, lammiitii hoggaa boochu hoggaan arke hin daddawwara. Wajjin booya, waan hin qabu niin kannaaf, tan hin qabu niin kutaaf, niin gargaara, cinaan dhaabbadha. Dhugaadha. Nama Garuu fi namni gargaaruun gara dirqama. laafeessi namaa mana fakkaatti kimiyaa hoggaan galaf jettee dhuftee as. Yaa shayxaana takkaa jira shayxaana. Khalaas, hin boo'in, ta'a, idis. nu hadheessite. Hin boo'in, khalaas. Qabeenya keenya hunda har'a wayiin tana Akkuma nyaata. ati jettu dhugaadha, namni tokko nama namu. Garuu namni tokko miti, wal caala, yaadaan wal caala. Ilmi nama suuta nyaadhu, mee buskuta suuta nyaadhu, maal taate, ka biraatiin si bita, maxaama si geessa ayi deemnu. Hay, maal taate, deem, maxaama si geesseetiin si nyaachisa. Ee, si nyaachisa, suuta nyaadhu. Boo? Boo? Hay, mucaan kun ka dhiyoo tanaa tokko isa. Aboo? Hay, ati ka dhiyoo tanaa tokko isa ka sanaarraan dhufeettu. Maa rifattoo? Maal? Hay, maal asii goota? Midhaan na jala jira. Maal, ati eessaa dhufte? Maal taate ati? Ati eessaa asin nagatte? An dhiyoo tanaa nama hamaa seetiin si dura wanni jee, ati gaa nama as ciifnaan si rifadhee si dhufee si dubbisu jira ree, maal? Oromoo mi anis? Akkamitti ati bakka jiru beektu? Namoo hedduu bakka tana ciisa, tanaaf hin dhufee si ilaale. Oromoo si agarraan ima si dubbise, lafa ciisu jirta, kaartoonallee nafanne jee. Yaa. Kaartoonallee ta'u nafattu ree. Yaa, naman qabuuti, rabbii biyya maleedha. Hay, maal taatee as ciista? Jaran harkanne obboleeyyan kiyyaan na jalaa badee keetu. Barbaadee dhabeetiin edaa dunna dhiite. Hayyee. Bakka irra fudhabee asuma ciise. Hay, mee dhaabbadhu, khalaas, wayii sii bitee dhufa. Bishaan nyaata nyaatte? Ila kalee nyaatan xuunee bishaan hin dhufu. Ilaa kaleeti. Haa, dhaabbadhu, as ganda kana hoteellilleen hin jiru, buskutaa fi bishaanis sii fidee dhufa. Obboleessa, rabbii na fide nyaata. Aboo, maal, hirriiba deebitaa? Hoo, buskutaa fi bishaanis sii bitee dhufe, laal, dukkaanuma kana. Hin jiru ganda kana nyaanni. Hoo, buskuta kana. Suuta dhugiree. Hay, maal taate, dila kana hunda deebuu yoo si jiraatte namatti ni himattu rakkina. Hay, suuta, maal taate, bishaan siin fayini. Hay, maal? Hay, maal taate, rakkinni kee maali ati dila kana hunda? Maaliin qaba, yaa rabbi malee waa tokko hin qabu. Duba bakka biyya owwaa kanatti namni waa nyaatu malee hin jiraatu, waa dhugu malee hin jiraatu. Achi deemtee hoo maallaqa hin qabaanne maxaamarraa waan kadhattu? Biyya kana maxaama faarraa waa kadhatanii biyya kanatti rakkatanii akkami agabuu akka teessa. Maxaamarraa nyaatta, waan tirraafillee taatu re'ee dhabuurra maal? Rakkoo jira, beeloo hurra hin bakka akkanaa tana, mee bakka akkanaa tana ciisuu sirraa ni bareeda. Sa'an bar tanaan na caalaa bar. Akkami gaa, miidhaa ofirra fiddaa, dhukkubsatu Tanaan na jira. caalaa bar, tanaan Okay, na caalaa. amma yoo dhukkubsatte maaliin haakima deexayyee? Dhukkubsachuu mala. Deemtee karaa Oromoo achi siitee na gargaaraa, saba kiyyaa, lammii tiyya na gargaaraa jechuutu irra wayyamoo? Ala kana ciistee dhukkubsattee ammas maallaqa dhabuu irra sii wayya, ammas waan haakimaan deetu. Namni nama gargaaru kuntu jira Itoophiyaa. Haa ta'u, ilmi namaa tokkoo miti, dhugaadha, akkuma ati jettu dhugaadha, namni tokko nama namu. Garuu namni tokkoo miti, wal caala, yaadaan wal caala. Ilmi nama suuta nyaadhu, mee buskuta suuta nyaadhu, maal taate, ka biraatiin sii bita, maxaama si geessa ayi deemnu. Hay, maal taate, deem, maxaama si geesseetiin si nyaachisa. Ee, si nyaachisa, suuta nyaadhu buskuta. Hay, maal taate? Hayyoo, si fe'ee yoo. Dila kana hunda qabeelli si jiru maa ustee teessa, achi deemtee maxaamarraa namni siif kannaan nyaattu, biyya kanatti rahamanni illee ni jira. Namni biyya kanaa maxaamarraa nyaata namaa ni kannaa. Maxaama maalittiin beekatu, eessi jira, eessi jira. Achi deemteetuma hulama maxaamallee dura dhaabbattu, rabbi sodaadhu obboleessa kiyya, beela'uurra sadaqaa san fudhattee namarraa nyaachuurra wayyaa, maal taate? Galgala aduun uggaa dhiite nama gurraacha hundaan firraa eega. Namni Uggaa maal? gurraachi dhufe duraan ichi fiiga. Uggaa gurraachi dhufe keessaa dubartii faana hin dheessa. Maaliif dubartii si miidhe? Kimii mana fakkaatti, kimii uggaan galaf jettee dhuftee as. Yaa shayxaana takkaa jira shayxaana. Khalaas, hin boo'in, idis. Hin boo'in, khalaas. Qabeenya keenya hunda har'a wayiin tana nyaataa sila. Odoo Wayii. fayyaa qabuu shabaabaa, odoo shabaabaa, odoo fayyaa qabuu waan kiyya hunda na saamanii, sababaan gartee namaa wajji dhaabbatu. Khalaas, hin boo'in. Agabuu bu'ee, agabuu ooyee. Ilmi dhiiraan boo'u hin boo'in, yaa akhi, khalaas. Deemammaan tani nyaatee si nyaachisa, maxaama si geessee, mee bakka akkanaa kana ciistee, rabbi sodaadhu, yoo dhukkubsatte haya, mee maaliin haakima deeyta? Biyya tana keessatti hedduu takka rakkinaa jira, ni dhukkubsatanii, ooqaa biyyiti. Yoo dhukkubsattee irra sii hamaadha. Ati khayrumaaf akkana duwidaa bishaan. Kalaas kalaas booda si dhukkubsaa dhaabbadhu irraa. Dheebuun na jira. Laalaa dhaabbadhu yoo isa haalaan duyde ni dhukkubsatta. Dhiisi dhiisi bishaan haalaan ofitti guurte buskutaa taatu nyaatte siif gaarii miti taa'i waan mi'aawaan. An beela hamtuu akkanaa qabdaa sin seene deem maxaaman si geessaa kalaas siif hin bita. Namni ati itti dubbattu hunduu namni si dhugoomsu hin jiru. Namni yoo ati gartee gabbaatee dubbatte hunda namni si dhugoomsu hin jiru. Namni yoo rakkoo itti himatte namni si gargaaru hin jiru. Namni gartee haala keessa jirtu irraa namni si fahamu hin jiru. Dhugaadha. Addunyaan tun hundi filima taate jireenya keenya hunda fuudhanii dammaranii filima godhanii haala keessa jirru hunda yeroo silaa gartee of jijjiirree ofiifillee gartee faayidaa harkannee maatii keenyallee gargaarree lammii keenyallee gargaarru keessa jirra. Jireenya kana hunda nu dammaranii hayaata keenya hunda nu dammaranii waan qabnus nu saamanii qullaa nu hambisan. Homaa miti qabeenyi ni dhufa maali fayyaa qabaannaan ni harkatta qabeenya. Garuu bakka akkanaa kana ciistee fayyaa kan kee dhabuutu irra hamaadha malee addunyaan ni dhumti ni dalagatta. Fayyaa qabaannaan hin boo'in amma ati ilma dhiiraati. Ilma dhiirarraa boo'insi hin bareedu hin boo'in. Addunyaan ni dhufti waan takka hin yaadiin tanaaf jechaaya. Garuu guyyaan kun numa dabra. Ni dabra ka kanarra hamaa dabarsinee jirra aniin dubartiidha. Baraan lubbuu tiyya qofaan ni dabra. Ka kanarra hamaa dhalaan ni An baraan dabarsitiin gaan jee. jiraadhe daa'ima xixiqqashoo daa'ima 5 waa ajjeesanii waa jiraatanii Haa homaan ta'an inshaallah. waa gartee rabbuma tokkichaa beeka bakkaa isaan jiran. Waan takka hin taane amma bakka akkanaa kana ciistee isaaniin baraara jettee miidhaa ofirra fiduu jechuun Duba lafan laal laal beeku. mee bakka ati jirtu kun haalaan dhibdee sirra fida wallaahi. Lafan beeku naman beeku bahararra deemee deemeetiin bishaan bahar dhuguun ta'u soogidda itti dhiqadhee qaama na oowwisee Yaa qaamni kiyya hundi eda roobaan nan roobe amma galgal gaa roobaan nan roobe. Ee eda roobaa bulee. Laaddachiin hundi roobaa garta. Rooba kana waggaa roobni jabaate itti jalattiin itti siqa. Bakka tana ee. Bakka tana. Eda sirra roobaa bulee jechuudha. Miikaa tokkos kan hin gartee eda irratti ol qabaa kute ganama kana qilleensaan narraa guureensa. Yaa roobni nan roobaa bule. Ganama kana nin goggoofadhe. Alhamdulillah yaa galatoomi obboleettii Rabbii. Rakkoon Dheengadda qabu. gaa atuu na dhugoomsuu didde dheengadda ani. Ani ofiifuu kiyyaafuu si sodaadhe. Ani bar si wannumaan si seehu dhiiroo kimiuma san taati jeetiin shakkeehu. Lakki, lakki. Dubartii tana hedduu takkaan sodaadha tiyyaan shayxaana. Asuma jaldeessa taati asumatti hantuuta taati asuma koron guddaa taati. Odoon bishaan baar keessa kana deemuutiin kalluun harke. Kalluun hoggaan harkee fiigichaa biratti qaba. Isuma seetee? Isuma see. Allah. Akkasitti ammaa hoggaan deebi'oonni arabni tokko dhufe maal akka maa shufta haadaa qabla haadhaa samak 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 naan jedhan haadaa mush samak haadaa kimiyaa kimiyaa hin jeen. Laa ilaaha illallah. Dila kana hunda si sodaachistee moo? Dila kana hunda si sodaachistee moo? Wanni taate Nama maal? jabaadha. Gaararraa boojitti Ni jijjiiramti? Sheexaana ni jijjiiramti. Ni jijjiiramti. Titicha taatee xayyaara hortee kutti ggaa beetees. Haay nama akkam ishiin bismillah uzbillah sheexaan rajiim. An namtittii akkasii numan arkine yaa boonumaan sheexaana sheexaana tanaafin bar galgala yoonin amma gandatti deema jee dhalaan uggaaniif gartee akkana baaltoo huccuu gurraattii kaattee dhufte akkana dhaabbadheetiin firraa eegee eegee isiidhaa moo isii nama gurraacha moo diimaa uggaa taate firraa dafee godi jalatti as jeete. Laa walaa rabbii malee rabbiin jiru ayaata fiqqaree ayaata quraanaa wanni gahu hin jiru. Qoroo telefoona harkaa qabaattee ayaata quraanaa banadhu waan takka waan nama gootu hin jiru. Shirkiidha kun ishumarra deebi'a inshaallah. Wan namni siirii godhu abbuma deebi'a. Deeraa rabbi harka keessa ishiin. Ayaatuma sanii nu keessa jira malee. Amma Ayaata quraanaa fiqqaree waan takka hin jiru hin sodaatini. Anillee nin deema ammaan tana anillee mana qabu fiifuu mana gadhiiseetiin deddeemu jira. Galuudhaafin baharaan deddeemu jira jechuudha. Silaa mana qabaadhe anillee mana kiyya isin geessa. Ammaaf immoo waanin harkaa qabuun maxaamarraa nyaata sii bituun hin danda'a malee waan biraa manan si geessa jee sitti hin kijibu. Rakkoon qabu mana nan geessin ani. Mana naman beekuu sin geessaa ni dhiqattaa ka'i xurii. Xurii dhiqatteetuma bishaanuma ofiin neexee kalaas lubbuun asii deebitu jechuu kiyya. Eegaa maalis si godhuu danda'a yoo mana micoo takka geeleetii yaa ishii bira si geesse malee. Geelee akkam? Waluma beeynaati micoo waluma beeynaati hin Nama beektu. beeytu? Nin beeka laa namuma biruma dhiqattu. Rakkoon qabu numa dhiqatta malee homaa sin Yoo gootu. achi taate yoo ni dhufti. Kiimiyaan biyya tanaa maal gooti ree? Kiimiyaan ati jettu sun biyya tanaa maal gooti? Ani hin beeku nama namaati jettu kana. Maal asii Bira gooti? na geessu diimtuu moo gurraatti? Magaala takka maali yoo dila kana hunda qorannoon? Hay dirreen ati jirtu bar dirree duraan ati jirtuu miti laa dirree biyya biraa jirra na gartu. Maal taate? Ijaan argutti hin jirtu. Ammaalittiin beeka miikaan deemu hundi isii na fakkaata. Amma ati bakka ati jirturraa biyya biraa jirtaa baran kana bayyana duukaa maali ati siirisa si gootee jirti mataa keetiifu. Kiyyaan qilleensa taatee dhuftii bar. Laa khayriidha ati waan siirisiiritti namanirree. Qilleensa taatee dhuftii Rabbitti ati nama rabbitti amanu tokkomi. Nama odooniif gartee odoo kana teessu uggaa odoo kana teessuuti hulaa tana uraadhaan seenti hulaan ka qulfii jirtu. Bismillah auzubillah min shaytaan rajiim. Fooddaa xixiqqashoo shabakaa tana gartee xixiqqashoo tana keessaan seentee ichi keessaa dubbatti. Uggaa dubbattu ichi keessaa kunoo isiidha mana keessa. Auzubillah min Qulfiin hin shaytaan banamne. Nama akkam seete. Haa, Rabbiin Hin inshallah. garre kaa ati hin garre. Haa, Rabbiin najaa isin Wannummaan haa gartee addunyaa tana nu hadheesse maal? An amma laal duraaniin dalagadha. Dalagaa bareeduun dalagadha. Dhugaan hin gartee rakkoo namaa tana gartee arke garaan na laafa beektaa garaan laafa. Dhaqeetiin cinaa dhaabbadha nama hoggaa boo'u arke lammiitii hoggaa boochu hoggaan arke hin dedewwara. Wajjin booya waan hin qabu niin kan naaftan hin qabu niin kutaaf niin gargaara cinaan dhaabbadha. Dhugaadha. Nama Garuu ofii namni gargaaruun gara dirqama. laafeessi namaa ni miidhama. Namni nama gargaaru ni miidhama. Dhugaadha. Ani gartee akkumaan ta'uun dhabe garuu duba tola kana gartee rabbii hojjedhaa jee rabbii gartee tola yaadaa jee rabbii gartee kana godhaa jee jaalala rabbii barbaaduudhaaf nama kee garaan dandeessu nama kee karakkate dhugaa argite garaan dandeessu wajji dhaabbatta. Sun hundaa gartee gaa deebitee amma ibidda gachuu ibidda na naqe. Ammallee maaliif hin seenin jenne waan rabbiin bakka tana na naqeef isaaf beeka. Ammas kana teessuus isa. Dhugaa, Rabbi malee Rabbi hin jiru, waa hundaafuu. Namni rabbi qabu waan dhabe hin qabu. Dhugaa ilmi namaa guyya tokko ni beela ni dheebota. Aadiidha tun dhumaa rakkoo hin qabu. Guyya lamaas gartee agabuu ni bulta guyya tokkos agabuu ni bulta. Ni dabarti tun hundinuu quufeetis ni bula. Jiru duniyaa sanuma irrumaa yaana silaa'u. Garuu immoo rakkoon namaa hedduu takka nama rakka beekta. Dhugaadha. Garaa Irra dadhabeeti malee anis jaaladheetii miti. Abshir abshir Waan hunda inshallah. gartee Waan hundaafuu ka'e ammaan tana kalaas bakka nyaata nyaattu si geessa. Nyaata ni nyaachifta? Ee ka'e. Maallaqa qabda? An kan qabu nin si nyaachisa anillee nin qaba jee sittiin kijibu waan hin qabu garuu sif hin godha an qa'iinsaanii. An qubzii takkaas harkannaan nageessi. Khalaas. Qubzuma takka. Bishaan Khali. takka dhugnaan nageen fadhuu. Khalaas ka'e qoonqoma si nyaachisa.